Rabbi sodaadha, ijoollee, Rabbi sodaadha. Rabbuma isin uume sodaadha. Rabbuma sodaadha. Dogoggora dalagaa guyyatti dogoggora dalaydan kana dhiisa. Badii guyyatti hammeenya dabalataa deemuu kana dhiisa. Dhiisa ofirraa. Jiruu namaan balleessina. Bultii namaan balleessina. Jaarsaa jaartiin nagayaan jiru wal jala walirraan balleessina. Namni dachiin Rabbii guutuu achi deemaa fuudha. Jaartii takkittii namni fuudhe jalaa baasuudha. Akka nama fuufi jalaa alaa baa dubri sagalii ganda ciisa achi deemtee fuutu. Jaartii namaa man khabbaba imra'atan alaa zawjiha. Namni jaartii takka balleesse amala siidhaa jaarsarratti. Amma sii galee, namni kuni akka jannatan agarre guyyaa qiyaamallee. Namni jaartii takka amala balleesse. Jaartii warra nagaa wajji jiru waan arge jaartii sanatti hasaasee, waan arge itti himee amala siidhaa balleesse jaarsarratti. Akkasii beek, dubbii hamaa beeki kun. Maatii namaa balleessuun badiin maatiirra dalagan badii laaftuudhaami. Ayyu dhanbi a'zamu jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dilii irraa tamtu irra guddoo hoggaa jedhan takka wanni inni lakkaa'e an tazniya bi haliilati jaari. Ati deebitee jaartii oollaa keetii, jaartii namticha oollaa keetitti badii dalaguu. Sagaleen hin jiru daarani akkam. Oh, Wallahi. Maa nu laffasisu baate? La amma amma. Amma yaani. Jechuun qilleensuma kana ta'uun oolu malee garuu. Nutis maayikii dhiifnee Rabbi nu kaaseeti. Al-ittisaalu baxii'uun jee. Nagayatti moo? Nagayatti jeen ganda kanaan. Sakka mooraa. Waa dabarsina godha xiqqoo isii. Maayikiin qabdan. Xiqqoo isii waa hin. Maayikiin fidanne sheekha. Laa qilleensuma kanatu malee sagaleen. Takkatti risaalam takkatti geessina amma. Mee dubbadhaa. Risaalaan takkatti hin geessinu. Taaju deebisa. Risaalaan takkattiin amma geessuu barbaannu. As gubbata. Bismillah. Hirkatu keessanii. Waayee. Waraabee ofeetes. Akka Akkasa waraabaa. Koree eegana jaaliyaa muslima Oromoo Qaxaritti sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo galatoonfatuu barbaanna. Akka hawaasa Qaxaritti illee galatoonfatuu barbaanna. Maqaa koreetii fi maqaa hawaasaatiin illee haa galatoomanii. Torbaan tokko guutuu da'waa addaan hin cinne haga har'aatittu kunoo bahrarrallee deemanii da'waan isaanii kunoo akkanatti nu dhaqqabu jira. Taa'anii jiina kun akkanatti. Taa'anii. Qahawaa qofa dhiifnee dhufne bakka sana. Qaawaa kunoo amma achii dhuufna, eegana dhuyna, eegana agarteetiniin. Rabbi jazaa khayrii haa deebi'uufi, Rabbi jazaa khayrii haa deebi'uufi, Rabbiin jazaa waan dalaganii miizaana hasanaa irra Rabbi haa kaayuufi. Jabaadhaa, isinilleen hawaasni keenya bakka jirtanitti Rabbi isin haa eegu. Kota taas. Rabbiin jazaa khayrii isin haa kafalu. As ta'a sheekha dubbii. Sheekha keenyallee du'aayii nuu godhaafi. Haasawaa ta'a. Ta'a. Maali? Haasawaa ta'a. Deddeemaa kan mareef jettan sanii. Amma isin teessifne. Teessuma qaraa caccabxanii deddeeman jenne. Amma agarree dubbii ta'a. Sheekha isinis motorfatanii. Abboo, kornisni kun bahree kun bareedaa. Inshallah sagaleen illee maayikiin fudhanne hagam takka sagalee isin bira geessillee hin beeyne. Imaamman Qaxar hunda isaaniitu illee galatoomaa jechuu barbaanna. Imaamman Qaxar eegalan biyya san dhufeerraa yeroo hunda masgiida isaaniillee akkuma godhan godhanii gaagizee gariis nama dhaammatanii bakka salaachisanirraa nu wajji sharrakanii gizee hunda na bira jiraatanii ilaa ammaatti kunoo waliin jirra. Kurree isaaniif waa haarawaa mi hawaasa fiitiif carraaqanii wama duraanis godhaa jiranii du'aata hedduu biyya sanatti yaamanii karaa adda addaatiin hawaasa wajjiin wal agarsiisaa turanii fuula durallee waan akkasii hojjetuuf karoora qabanii. Namni waa beeku gaa bakka hundatti waluma fayyadaa deema. Hawaasni keenya wal fayyadaa, walirraa fayyadamaa. Hanga biyya baqaa kana seenne wanni Rabbi nu sattare hawaasa baqate hunda wajji sheekha jira, hawaasa baqate hunda wajji daa'ii jira, hawaasa baqate hunda wajji darasaa jira. Saniin Rabbiin kafana nutti qabe. Nuti waliin tolla, waliin bareenna, waliin wal guutaa deemnallee. Nutilleen hawaasa keenya irraan duroomnu, hawaasni keenyallee nurraan duroomu. Si galee amma? Baandiraa wanni bira dheenaa hotu baandiraa qaba. Odoon taa'uu waa arge. Koo dhaabbadhu gal. Sagalee. Sagaleen ni jirti sira. Ee, hin jirti, hin jirti. Baandiraa biyya Qatar jirra. Kuni alaabaa Qatari. Ee miskiina wallahi. Ma isin galee ishee? Alaabaa Qatari. Nuti waliin malee hin tollu. Biyya Qatar irraa isinin lallabaa jirra. Waliin tolla. Nullee hin dadhabina. Walillee hin dadhabnu. Waliif dawaa qabna. Wal gargaarra. Nutillee wahumaaf waywaanna, wahumaaf iyyina, tolina keessan barbaanna. Duniyaa fi akhirattillee akka toltan barbaanna. Garayyuttuu akka toltan barbaanna. Sanumaaf iyyina. Saniif lallabna. Saniif usuu dadhabne. Histii isinirraa hin qabnu, waanyoo hin qabnu, jibbanna hin qabnu. Guddina keessan feena, hormaata keessan feena, jireenya keessan feena. Akka jiraattan feena. Waliin malee hin tollu, wal ba'annee, wal qabannee waliin deemuun dirqama taha namtichi deemee jira. Namtichi nu qoraase. Laa ilaaha. Laa namticha hurgufe. Wallahi. Eh? Namticha hurgufe. Ni hafarse. Beekaa akkana godhe. Lakki beekaa akkana godhe. Akkas jedhee bishaan illee in ka'a bara bishaan illee socho'ee. Bishaan illee socho'e. Beekaa akkana godhe. Akkasi gaa wal haa sabbarru, Laala bishaan socho'ee. Bishaan socho'e. Haa walii obsinu, hojiin teenyallee dhugatti hojii ulfaattuudha. Hojii warra daawaa sheekh hojii ulfaattu. Dhugaa. Maaliif ni beeytanii? Nafsiyyaan tuni namni isii jibbitu jala. Nama isii fi waan isiin jaalatu jidduu seenu. San jibbitu. Nuti amma bakka san seenu. Waan namni ruuhin namaa feetu san dhiisaa jedhe. Wanni kun dogoggoraa dhiisaa jedhe. Nama Rabbi rahmata godheef malee irra namni jibbu nama lubbuun jibbitu. Nama isii fi waan isiin jaalatu jidduu seenu. Santu yeroo garii nama tokko tokko nutti mufachiisee sanuma jirri sheekutiin tun abassaate akkam feffeeti jechisiisee ijoollee garii wallaahi akkana jechisiisa gisee garii. Ni beeyna nuti numa beeyna. Kanaa jechas afa nadribu ankum dhikra safaan Quraanni akkas jedhe. Isin ummata dogoggore ta'uu jecha wahyii gorsa isinirraa murraa jedhe. Gorsi hin muramu itti fufa. Abbaan komates komatuu danda'a. Abbaan Rabbi qomasaa bal'ise. Namni Rabbi khayrii isaa fedhe qomasaa bal'ise ni qeebala. Namni qomti duraa dhukkubsatte immoo ni tawbata. Ni tawbata. Saniifuu hawaasa keenyaan aboo Rabbi sodaadha wal sattaraa. Yaa obboleessoo namni hundi dilaawaadha. Namticha kana ka gaafatu Allaha. Intala tana ka gaafatu Allaha. Wanni mul'ateewuu nu rakkifte. Amma si gala. Ka mul'attee nu rakkanne. Waan dhokate nutti mul'isinaa. Rabbuma sodaadhaa waan dhokate. Waan dhokate barbaaddanii footoo fiddanii nu garsiisinaa. Hangi mul'ateewuu nu gaya. Afataa uffata gaya. Waan ammoo iccitii maatii, iccitii warraa, iccitii jaarsaa jaartii. Iccitii kana nu bira fidina. Haasawallee ta'u, suurallee ta'u, viidiyoollee ta'u. Rabbi sodaadhaa hin baasinaa ol. Matuma keessanii dhaba. Imaama Shaafiin akkana jedhan. Addunyaa deynuun man yazni yuzna bihi. Akkasii jiraa beek. Namni intala nama badii dalage intala satti badiin dalagamte. Deyniidha jedhe. Zinaa kun deyniidha jedhe mogoota. Ufumaa jecha irraa jaartii nama badii dalayda teetiin dalagama. Ilmoo namaa akkas goota ilmoo tee akkas godha. Obboleettii namaa akkas goota obboleettii akkas godha. Fira namaa akkas goota fira kee akkas godha. Galata akkana jedhan. Adabaan dhabinaa galata keessan eeggadhaa. Dubartiin isin itti taphattan tun takkaa jaartii namaati, takkaa obboleettii namaati, takkaa intala namaati, takkaa fira namaati. Rabbi sodaadhaa taa'a. Isin kadhannee jirra taa'a. Gara maleellee nu dhoofinaa. Taa'a balaa nutti hin harkisinaa naamusa godhaa adaba godhaa. Jennee Dowharraa isinin dabarsaa jirra. Du'aataa imaamman masaajidaa wajjiini waan kana ni goona jennee niyyanne akkanuma irra dhufne. Gizee garii waan baay'ilama malee itti dhufantu irra fayyada. ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد. Kuni matafa. Kun amma متحف الفن الإسلامي. Ha? المتحف الإسلامي. متحف الإسلامي kana maal jedhaniin? Gola hambaa jedhaniini. Goda gola hambaa hambaa Qaxarii. Islaamaa. Islaamaa jechuun متحف إسلامي jedhaniini. Isallee Amma seennee ilaallaa. Kanaafuu gaa nu galatoomaa isinin jenna, dhiifamallee isin gaafannaa. Dhiifama babbareedaa akka nu gootan isin gaafannaa yoo haasonni keenya xiqqoo isin quuqe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. دوحة. وعليكم السلام نحييكم ورحمة من الله دوحة وبركاته. من قطر. تحية طيبة. طيبة مباركة. إن شاء الله. للمباركين. والله للمباركين. إنهاء. من كورنيش اسمه قطر. دوحة. دوحة. إيه مسكين. على لقيت horaa bulaa. على بحر كورنيش horaa bulaa deebana. Godhaa turre illee kunoo kana. Bakki muhaadaraa hunoo mana kana. Mana qal'aa maramu kana. Mana maqallaa Masjida kana. Manni kun mana ajaa'ibaati. مركز بن زيد. مركز بن زيد. الثقافي. الثقافي الإسلامي. الإسلامي. ما شاء الله. Asitti muhaadaraa godhaa. Jaaliyaan hundi asitti asirraa qajeelcha. Asirraa qajeelfama Qarqaarsa godhatti jaaliyaa argatan. teenya qofaami. Jaaliyaan duniyaa hundi ta muslimaa mana kanaatu daawaa isiidhaa geggeessa. جزاهم الله As خيرا. keessatti guyyaa 2 muhaadaraa goonee achi booda masaajida adda addaa goonee nagayaan nuu jiraadhaa gaa. بارك الله Gaa فيك. keessa. Inhaa hajuusan.